Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Jaalatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos kan isin jaallatu, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Durbee Maaramii fi tola ooltonni qulqulloota fageenyaa fi dhiheenyarra alaaf keessas teessanii sagalee Waaqayyoo kana dhaggeeffachaa kan jirtan hundumti keessan nageenyaa fi jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaa nuun jetti. Qulqulleettiin manni kiristaanaa kan Kiristoos akkam jirtu, akkam yeroo kana geessanii, akkam yoona qaqqabdanii, ulfaataaf jiraataa, jaalatamaaf kabajamaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo kan galatoome nuuf haa ta'u. Uumadhaa gad uumamtoota olitti kan galateeffatamtu qulqulleettiin qulqullootaa Durbeen bara baraa haati keenyaati Waaqayyoo giftii qulqulleettii Maaramiin maqaan ishee kan galatoome nuuf haa ta'u. Qulqulloon hundumti akka Waaqayyo isaan jaalatetti ol kan jedhan kan galateeffaman nuuf haa ta'an. Kutaa afuraffaa madda barnoota dubbii qulqullootaa. Dhiifame egaa. Kutaa afuraffaa madda barnoota dubbii qulqullootaa. Egaa barnoota keenya kutaa sadaffaa koorsii dubbii qulqullootaa isa darbe keessatti mata duree dubbii qulqullootaa barachuun maaliif barbaachise jedhuun wal faana turuun keenya ni yaadatama. Manni Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo qulqulleettiin kitaaba qulqulluu bu'uureffattee dubbii qulqullootaa barachuun na barbaachisa jettee sababoota gurguddoo 5 fi isaa olis tarreessite akka nu barsiistu ilaalaa turree jalqaba. Jabina amantaarraa barachuudhaaf Isaayyaas 51:2 irratti kattaarraa muramtan boolla keessaa baafamtan ilaala. Gara abbaa keessan Abrahaam, gara ishee isin deesse gara Saaraas ilaalaadha jedhee Waaqayyo qulqulloota hunduma abbaa qulqulloota hundumaa kan ta'e Abrahaam irraa akka barannu qulqulloota hunduma bakka buusee akka nutti himu qulqulloota irraa immoo akka kitaabni qulqulluun kaa'etti cimina isaanis dadhabbina isaanis irraa barannee carraa gaarii qulqullummaa argachuudhaaf gahuu akka dandeenyu ilaalaa turre. Egaa nuti bara kana carroomaadha. Addaam namni inni ilaaluun turre. Namni inni dogoggora irraa baratee inni dogoggoreedhaan hin dogoggoruu jedhuun turre. Nuti garuu carra qabeessotadha. Qulqulloonni nuuf kaa'amaniiru. Cimina isaanis dadhabina isaanis kitaaba qulqulluu irraa barannee itti cimuun barbaachisaa akka ta'e beekuun barbaachisaa. Lammaffaa kennaa Waaqayyoo hubannee Waaqa galateeffachuu. Sababni isaas hundumaa ol qulqulloota irratti hojii Waaqayyoo raajiidha akka jedhu Faaruu Daawit 67:35 irratti raajii Waaqayyo qulqulloota irratti hojjetu laalle Waaqa keenya jajachuuf, Waaqa keenya galateeffachuuf, oolmaa Waaqayyo qulqullootaaf oole, gargaarsa Waaqayyo qulqullootaaf oole ilaallee Waaqa galateeffachuuf nas na gargaari jennee kadhachuuf. 3 eebbarraa argachuuf. Eebbi mataa qulqulloota irra jira akka jedhu abbaan keenya Salamoon kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 10:6 irratti. Isaan yaadachuun keenyas eebba akka ta'e fakkeenya 17 irratti akka nutti himame eebba kana qooddachuudhaaf dubbii qulqullootaa barachuun akka nu barbaachise. Afuraffaa daandii isaanii hordofne akka isaanii milkaa'uudhaaf Eelsaan daandii Eeliyaas hordofee akka milkaa'e. Monoksoota jalqabaa hordofanii akka milkaa'an. Barsiisonni barsiisota jalqabaa hordofanii akka milkaa'an. 5ffaaf inni xumura shakkitootaaf mormitootaaf deebii laachuuf dubbii qulqullootaa barachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e kutaa sadaffaa isa darbe keessatti wajjin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Barnoota keenya kutaa afuraffaa har'aatiin madda barnoota dubbii qulqullootaa kan jedhu wal faana ilaalla. Waaqayyo abbaan keenya akka nu barsiisu, akka qulqulloota barsiise akka nu barsiisu jaalala isaa nuuf haa ta'u. Mata duree kana jalatti egaa kutaa kana jalatti maddi barnoota dubbii qulqullootaa maalidha? Egaa dubbii qulqullootaa akka barannuuf kan nu ajaju kitaaba qulqulluudha. Erga ta'e gara Abrahaam, gara abbaa qulqulloota hundumaa kan bakka bu'u gara isaa ilaalaa, gara qulqullootaa ilaalaa nuun jedha erga ta'e kitaabni qulqulluu. Maal immoo dubbii qulqullootaa maddi nuti irraa barannu eessadha? Eenyummaa qulqullootaa maal akka fakkaatan? Kabaja isaanii, kennaa isaan qaban, qabsuura isaan qabsuuran immoo eessarraa barannaa? Maali maddi dubbii barnoota dubbii qulqullootaa hin jedhu immoo mata duree kana jalatti ilaalla.
Maddi barnoota dubbii qulqulloota inni jalqaba waa'ee qulqulloota akka beeknu akka barannu hannu ajaju tokko kitaaba qulqulluudha። እንግዲህ መጽሐፍ ቅዱስ የነገረ ቅዱሳን ትምህርት መሰረት ነው። ነገረ ቅዱሳንን እንድናነሳ ስለ ቅዱሳን እንድንናገር ስለ ክብራቸው ስለ ጽድቃቸው ስለ ተጋድሏቸው እንድናወራ መጽሐፍ ቅዱስ መሰረታችን ነው። ይሄ አስተምሮተ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ነው፣ የጥንት ነው። መድ ዱቢ ቁልቁሎታ እኒ ተኮፋን ክታበ ቁልቁሉዳ አማ አንድምታ ኪታበ ቁልቁሉ ኬኛ ከን ወንጌሎታ አፍረን የሮ ላልተን ወንጌል ለማቴዎስ በቆና ኩደ ሰዲ ለኮፍሰ ኩደ ተኮረት ጪቲ ጉዳ ተኮ ኑፍ ካሰው አቀሽ ወንጌል ለማቴዎስ ኩደ ሰዲ ኩደ ተኮረት ማል ነው እንጀዳ ኪታብን ቁልቁሉን ኢስኒ ፊ ኬናን ጪቲ ሞቱማ ዋቀዮ ቤኩ ኢስኒፍ ከነሜራ ጀዴ የሮ ክርስቶስ ዱከ ቦተ በርሲሱ አርገን ኢላ አደባሴቱ ጀ ኢስኒፍ ከናን ጪቲ ሞቱማ ዋቀዮ ቤኩ ኢስኒፍ ላተሜራ ጀዴ ቁልቁሎታ ኢስኒፍ ጀዴቱ አደባሰለ ኢላ ከናን ጪቲ ሞቱማ ዋቀዮ ቤኩ ኢስኒፍ ላተሜራ እንጀዱ ኢስኒፍ ከናን ጪቲ ዋቀዮ ከናን ጪቲ ሞቱማ ዋቀዮ ቤኩ ኢስኒፍ ላተሜራ ጀ ኩኒ ከኑት ሙልሱ ናሞኒ አደባፋመኒ ከና አርገተን namoonni qulqullummaan kennameef adda baafamanii akka jiran dubbanne. Otoo namoonni namoota keessaa adda ba'anii qulqullaa'an hin jiraanne ta'e isiniif jedhee wanta adda baasuu barbaachisu hin jiru. Hunduma keenyatu icciitii mootummaa Waaqayyoo beeka jechuudha. Isiniif isinii kennameera jedhee duuka bootatti adda baasee yeroo dubbatu namoonni qulqullummaan kennameef adda baafamanii akka jiran nutti musaati. namoonni hunda akka waliin qixxoofne gara biraatiin ammoo warra icciitiin mootummaa Waaqayyoo beekuu isaaniif kenname qulqulloota kana kabajuun akka nurra jiraatu nutti musaati. Kanaaf dubbii qulqulloota hannutti mulaala. Amma gaa booddee itti dhufuudhaaf jirra. Qulqulloota kan jedhaman eenyu fa'aa jennee yeroo laallu jalqaba irratti warra icciitiin mootummaa Waaqayyoo beekuu isaaniif kenname. Kanaaf eenyummaa qulqulloota bu'uura irraa kan nutti himu maddi barnoota dubbii qulqulloota kitaaba qulqulluudha inni dubbanne kanaaf jechuudha. Maatewos 13:11 irratti namoonni adda baafamanii qulqullummaan isaaniif kenname akka jiranii kitaabni qulqulluun kan dubbatu jechuudha. Kana bu'uurri dubbii qulqulloota bu'uurri barnoota isaa kitaaba qulqulluudha jennee kan kaasnu kan maaf kun icciitii guddaadha. Namoonni adda ba'an akka jiran ifatti nutti dubbachaa jira jechuudha. Seera lakkoofsa Oriit Zafalq Miraaf 12:6 seera lakkoofsa 12 jaarratti na dhaggeeffadhaa isin gidduu raajanoo jiraate ani Waaqayyo mul'ataan nan mul'adhaafi jedha. Na dhaggeeffadhaa isin gidduu raajaan yoo jiraate ani Waaqayyo mul'ataan nan mul'adhaafi እኔን ስሙ በእናንተ መካከል ነብይ ካለ እኔ በራእይ ይገለጥለታለሁ። ኢላማ አስረት ለጪቲ ጉዳይ አርገነ ከሱማ በርሲሶኒ ሶራ ከኳራ ጀደን መጋቤ ቡልይ ወሪ ከኩሃራ ከኩ ሞፋ በረተን ዲፋም ከኩ ሞፋ ወሪ በረተን ሂካሳዩ ከን ትርጓሜዳን የሮኑት ምን ዱቢ በላ ካሱ ከነ ከሰት raajiyoo gidduu keessan jiraate ni mul'atan nan mul'adhaafi jedha. Amma Waaqayyo raajiyoo gidduu keessan jiraate jechuun isaa raajiin dhabamee miti gidduu keenya garuu raajiin dhugaa yoo jiraate raajiidha kan ofiin jedhaman immoo guutanii kaa warri mul'atan argine garuu raajiin dhugaa yoo jiraate isaan ani mul'atan itti mul'adhuudha jedhee namoota gidduudha illee kan adda bahe kan Waaqayyo mul'atan itti mul'atu bee raajiin akka jiru nutti himaa jira Waaqayyo. Kanaaf qulqulloota jedhee waa isaanii kanaas kitaabuma qulqulluudhuma. Eessaa fiddanii jedhanii warra nu gaafatu sanaaf jechuudha. Kitaabuma qulqulluudhuma bu'uurri dubbii qulqullootaa jechuudha. Bu'uurri barnoota dubbii qulqullootaa kitaaba qulqulluudhumadha. Seera lakkoofsa 12 jaarratti na dhaggeeffadhaa jedhame. Isin gidduu raajee yoo jiraate ani mul'ataan nan mul'adhaafi. Kanaaf namoota gidduu warra adda ba'an warri Waaqayyo mul'atuuf raajonni Waaqayyo qulqulloonni jiru jechuudha. Kanarraa kaanetu qulqulloonni ni jiru jennee waa'ee qulqulloota haasofna. Wangeela Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 40 dubbisa. Maatewos 10 ila. Namni ana simatu abbaa simate isa ergee simateedha miti Waaqayyo. Namni qulqulloota simatu immoo ana simate qulqulloota kan erge anadha. Narraa baradhaa kan jedheen anadha. Maatewos 11:29 irratti.
qulqulloota naataa kan jedheen Lewwota 19 irratti anadha. Tokkoffaa Phexros 1:5 irratti qulqullummaadhaan na fakkaadhaa kan jedheen anadha. Kanaaf warra na fakkaatan warra ajaja koo ajajan kan simatu qulqulloota kan simatu ana simateedha Kiristoos. Ilaa maqaa duuka boota kootiitiin bishaan ullee tokko kan kennu inni gatii duuka bootaa argata jedha. Argitanii? Waan lama hubannaa asirratti tokkoffaa gatii qulqulloonni argatan nutti himaa jira. Lammaffaa gatii warri qulqulloota duuka bu'an argatan. Gatii warri qulqulloota yaadatan. Gatii warri qulqulloota kabajatan argatan. Eebba mootummaa Waaqayyoo lubbuudhaan fayyuu. Kennaa guddaan qulqulloonni argatan mee fayyina lubbuuti mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Namni duuka boota maqaa duuka bootaan bishaan ullee tokko kenne gatii isaanii argata. Gatiin isaanii maali? Lubbuudhaan fayya eebba argatoo. Eebba kana barbaanneetu qulqulloota waaqessina kan nuti jennu kennaadhaan jechuu keenya. Museen waaqa waaqeffamuudha. Garuu waaqa uumaa jedhamee miti. Fara'oon irratti innatu waaqa si taasiseedheen. Kanaaf warri Fara'oon akka waaqatti ilaalu jechuudha. Hin sodaatu jechuudha. Hojii inni hojjetu. Garuu waaqa uumaa miti hin jenne. Waaqa si taasisan jedhe immoo Waaqayyoodha. Waaqummaan garuu kan kennaatu hubadhaa. Kanaaf waa'ee qulqullootaan dubbatu kitaaba qulqulluudhuma. Isuma ageenyeetu jireenya keenya keessatti qulqulloota kan nuti duukaa buunaan nuti barsiisnu. Roomee 13:7 dubbisaame kabajni kan ta'uuf kabaja kennaa'edha. Bar waa'ee kabaja qulqulloota haan dubbatu mee kitaaba qulqulluudha. Warra waaqa fakkaateef immoo akkamitti kabaji hin taaneef warra waaqa fakkaanneef jala gugguu haanam. Waa'ee kabaja qulqullootaa isaan dubbatu kitaaba qulqulluudhuma. Qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara warra Roomee erge boqonnaa 13:7 irratti kabajni kan ta'uuf kabaja kennaa. Kanarra iyyuu darbee maal jedhame sodaatamuuf kan ta'u sodaadhaadha. መፍራት ለሚገባው መፈራት ይገባልና ፍሩ ይላል። መፈራት ለሚገባውን ፍሩ ሶዳተሙን ከንቶፍ ሶዳዳ ይለበ ከናፍ ወይ ከበጀ ቁልቁሎታ አንዱበት ክታብ ቁልቁሎ ኤጋ ወሉማ ገለት መዲ በርኖታ ዱቢ ቁልቁሎታ እኒ ጀልቀባ ቶኮ ክታብ ቁልቁሎ ላም ኪታቦሌ ቁልቁሎታ ቀብሱራ ቅዱሳን ገርላት ኪታቦሌ ቁልቁሎታ ቀብሱራ ኪታቦሌ ቀብሱራ ቁልቁሎታ እቹ ደንደኘ ሰልኡመት ኪታቦሌ ቀብሱራ ቁልቁሎታ ኪታቦሌ ቀብሱራ ቁልቁሎታ ኦፍራ ቀበን ቀብሱራ እቹ ማሊ ወላንሶ ሞቹ እቹ ደሜ መታገለን ጀኑሰን ኪታቦሌ ቀብሱራ ቁልቁሎታ ገርላተን ጀኑሰን ገርሊወን ቁልቁሎታ እቹ ኢሳንራ ዋይ ዱቢ ቁልቁሎታ ይነርገን አመነሞን ተኮ አይ ወንጌለን እንደትኑኖ ዋን በረፈም ተኮዩን ፉደኑ ኑኖ በርባኑ ክርስቶስ ከበኘ እንሶቡ ኦፍ ሞክሱ ኦፍ ጎወምሱ ነሞታስ ሚቲ ኪታቦሌ ቀብሱራ ቁልቁሎታ ይረት በረፈመን ገርሊወን ጀቹዳ ድርሳኒ ወንጌሲሳ ወንጀቹዳ ማል ፈየደምና ይናን አንዱ አጀጀቱ መቱ ኪታቦ ቁልቁሏቱ ለመፋጢሞቴዎስ ሰዲኩ ደጃግ ኩደ ቶርባ ዱቢሳ erga qulqullu Phaawulos gara warra Xiimotewos ishee lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16-17 irratti akkas jedha የእግዚአብሔር ሰው ፍጹምና ለበጎ ስራ የተዘጋጀ ይሆን ዘንድ የእግዚአብሔር መንፈስ ያለበት መጽሐፍ ሁሉ ለትምህርትና ለተግሳጽ ልብንም ለማቅናት በጽድቅም ላለው ምክር ደግሞ ይጠቅማልና የእግዚአብሔር ሰው ፍጹምና ለበጎ ስራ የተዘጋጀ ይሆን ዘንድ የእግዚአብሔር መንፈስ ያለበት መጽሐፍ ሁሉ ለትምህርትና ለተግሳጽ ልብንም ለማቅናት በጽድቅም ላለው ምክር ደግሞ ይጠቅማል የእግዚአብሔር ሰው ፍጹምና ለበጎ ስራ የተዘጋጀ ይሆን ዘንድ namni waaqayyo ጎንካፊ ሆጂ ጋሪዳፍ ከንቆጳ ያከተውፍ ይላል አርጊታኒ ገረ ቁልቁልማት ገረ ጎንኩማት ነም ጉድስ ይችላል namni waaqayyo ጎንካፊ ሆጂ ጋሪፍ ከንቆጳ ያከተውፍ እግዚአብሔር መንፈስ ያለበት መጽሐፍ ሁሉ ኪታቦሌን አፉሪ ዋቀዮ እረጅራን ጀቹንስ አፉራ ቁልቁሉ ዋቀዮቲን ኪታቦሌን በረፈመን ዋኤ ዋቀዮ ከንዱበተን ኪታቦሌን ሁንድ ለትምህርትና ለተግሳጽ በርኖታ ፊ አከከቺሱዳፍ ልብንም ለማቅናት ለጴስ ዴቢሱዳፍ ጀቤሱዳፍ በጽድቅም ላለው ምክር ሁሉ ደግሞ ይጠቅማል ጎርሳ ገረ ቶሉማ ገረ ቁልቁሉማቲ ነመቀጀልቹ ሁንዱማፍ ኒፈየዳ አጀ ካኑማዳ ካኑማ ገርሊን ቁልቁሎታ ድርሳን ቁልቁሎታ ኪታቦሌን ቀብሱራ ቁልቁሎታ ጌስስኒ ቁልቁሎታ
kitaabolee hafuura waaqayyootiin barreeffaman barnootaaf akeekkachiisaaf laphee gara karaa gaariitti deebisuudhaaf gara tolummaatti nama qajeelchuudhaaf namoonni waaqayyoo goonkaa fi hojii gaariidhaaf akka qophaa'an akka ta'aniif kitaabolee barreeffamanidha. Kanumadha. Dirsaanii qulqulloota geessisa jechuudha. Akkasumas ammoo qabsuura qulqulloota garliiwwan qulqullootaa dubbisneetu dubbii qulqullootaa irraa baranna. Eeyyatti dhalate maal hojjete akka garli amma abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot qabsuura abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot kan akka qabsuura qulqulluu Gabra Manfas Qidduus kan akka qabsuura qulqulluu Zaraa Buruuk kan akka qabsuura qulqulluu Imrahanna Kiristoos kan akka qabsuura qulqulluu Kiristoos Samraa qulqulloota baay'ee qabsuurri isaanii barreeffameeraafi. Garli akka abbaa keenya Addaam garla Addaam qabsuura abbaa keenya Addaamirra Addaam maal fakkaata maal raawwate maaliin cimaadha maaliin dadhabaadha akkamitti karaa waaqayyoo hordofe kan jedhu hunduma irraa ilaalleetu dubbii qulqullootaa baranna. Kanaaf maddi barnoota dubbii qulqullootaa inni lammaffaan kitaabolee qabsuura qulqullootaati. Garlaatinna dirsaanaatan jennu sana. Kitaabolee qabsuura qulqullootaa. Garlaatinna dirsaanaat geessisawwan qulqulloota fakkeenya geessisa qulqulluu Mikaa'el dirsaana Mikaa'el dirsaana Gabri'eel dirsaana Uraa'el geessisa ergamoota irraa ilaalleetu maal hojjetu maal fakkaatu hojiin isaanii maalidha akkamitti tajaajilu jenneetu irraa baranna. Warri kunga Mikaa'el isee dhubeetti malee isa hunurraa dhageesse Gabri'eel isee dhubeetti malee isa mana kiristaana irraa dhageesse malee maal hojjeta maal fakkaata isa dhumbeettu gowwaadha kawa. Lammaffaa Xiimotewos 3:6-17 irratti barreeffame waan gananiif kitaaba hafuura waaqayyootiin bu'uureffame kan karaa qulqullummaatti nama gaggeessu kan hin fudhatan waan ta'eef hin beekanu gowwummaadha kun kiristaanota. Nuti garli geessisa yookaan dirsaana qulqullootaa kan fayyadamnu garuma qulqullootaatti ol guddachuudhaaf abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot guyyaa ganaa dhaabbatee kadhate waggaa ganaa dhaabbatee kadhate yeroo nuun jedhamume akkuma isaa nu jabeessi jechuudhaaf waan biraan qabnu. Kanaaf bu'uura jechuudha kun. Na haa ga'u. Sadaffaani iddoowwan qulqulluudha. Dubbii qulqulloota bal'inaan kan irraa barannu iddoowwan qulqullootaati. Fakkeenya iddoo dhaloota qulqullootaa. Iddoo raajii itti raawwatan. Iddoo itti awwaalaman. Iddoowwan qulqulluu. Makaani qaddisoo lasab sabissa qaddissaa lamakaan. Namni iddoo qulqulleessaa iddoon immoo nama qulqulleessaa iddoon qulqullaa immoo nama qulqulleessaa waan jedhuuf iddoo dhaloota qulqulloota irraa waa'ee isaanii baranna iddoo raajiitti raawwatan irraa waa'ee isaanii baranna iddoo itti awwaalaman iddoo reeffi isaanii iddoo qulqulluu foon isaanii jirurraallee barnoota baranna nuti. Hubataan kana barata. Hubataan kana barata. Iddoowwan qulqulloo irraa fakkeenya iddoo abbaa keenya qulqulluu Takla Hayimaanoot itti dhalate Koraa Takla Hayimaanoot ittisaa yeroo deemnu maal fakkaata eessatti akkamitti guddate kana baranna laalle waan inni yeroo daa'imummaa hojjechaa ture kana baranna. Kanaaf iddoowwan qulqullaa'oon madda dubbii qulqullootaati. Iddoo sanarraa baranna iddoon raajii itti raawwatan iddoon itti awwaalaman illee jechuudha. Goolabuudhaaf lammaffaa mootota boqonnaa 13:21 dubbisaame. Raajii dinqii argattu mee kitaabarraa lammaffaa mootota 13:21 irratti namoonnis namicha tokko otoo awwaalanuu balaa buustota arganii jedha. Namoonnis namticha tokko otoo awwaalanuu balaa buustota arganii ሰዎችም አንድ ሰውን ሲቀብሩ አደጋ ጣዮችን አዩ። ሬሳውንም በኤልሳ መቃብር ላይ ጣሉት። ሬሳውም የኤልሳን አጥንት በነካ ጊዜ ሰውየም ተነስቶ በእግሩ ተመላለሰ በእግሩም ቆመ ይላል። ነሞኒ ነምትቸ ተኮቶ አዋላ ጅረኑ በላቡስቶቶ ከን አደጋ ጣዮት አርኩ ከናፍ ጀረሰን ሪፈተኒ ሬፍ አዋላ ጅረን ሰን አዋልቸ ኤልሳ ረቲ ደርበተኒ በቀተን ነምትቸ አዋላ ኤልሳ ረቲ ደርበተሜ ሱኒ የሮ ለፌ ኤልሳ ቱቀት ከኤሚ ለሳቲን ዳበቴ amma isa dubbisa ani garu jala mure isinitti mee deemu kanan barbaadu kitaabni qulqulluun ka'e injen ka'ee miila isaatiin dhaabbate yeroo jedhu fayyina goonkaa akka fayye ibsuudhaaf namoonni fayyanii ko miilan kan hin deemne jiru hanfokoo kan jiru
ilaa miila dhaabbate jechuun jabeenya ibsuudha fi tana naa hubadhaa. Kaan hin dubbistu kitaabarraa lammaffaa Moototaa 13:21 irraa kana naa hubadhaa. Fayyina goonkaa akka nama fayyisu awwaalchi qulqullootayyuu miila isaatiin dhaabbatee dheetu dubbata adda baasee ተነስቶ ቆመ አይልም። በእግሩ ቆመ ነው የሚለው። እግር ጽናትን ስለሚያሳይ፣ መራመድ ጽናትን ስለሚያሳይ፣ መራመድ ፍጹም ድህነትን ስለሚያሳይ ማለት ከነናው ወዳ ከናፍ አኮ ለገላት መድ በርኖተ ዱቢ ቁልቁሎታ ከነ ኤሳ በረተን ጀናን ተኮ ኪታቡ ቁልቁሉ ለማ ኪታቡ ላይ ቀብሱረ ቁልቁሎታ ፊ ጌቺ ሰወዮ ከን ድርሳኒወን ሰዲ እዶን ቁልቁሉ እዶ ደሎተ ቁልቁሎታ እዶ ራጂት ትራውተን እዶ አዋልጨሳኒች ከኑ በርሲስ kan nu gorse, kan nutti dheekkame, kan of nu yaadachiise, daandii badaarraa akka deebinu, kan nu gargaare, sagalee isaa akka dhageenyu, kan nuuf eeyyame, Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluudhaaf bara hanga baraatti galanni haa ta'u, nu haa tursiisu. Amiin.